はいはいبسم الله الرحمن الرحيم. Gaariidha. فالحكم الرفيع، ولذا قال أبو قلابة رواية عن أنس: ولو شئت لقلت إن أنسا رفع إلى النبي يريد فيكون رواية بالمعنى، إذ معنى من السنة هو الرفع، لا أنه رأى المحافظة على قول أنس، إلا أنه رأى المحافظة على قول أنس أولى، وذلك لأن كونه مرفوعا إنما هو بطريق اجتهادي محتمل. يا أبو كنامتي كما بوت بيت، والرفع نص، وليس للراوي أن ينقل ما هو محتمل إلى ما هو نص جتو غير محتمل، قال غير سلا جتو كذا قال ابن دقيق العيد. وبالجملة إنهم لا يعنون بالسنة إلا سنة النبي. وقد قال سالم وقال: وليعنون يريد الصحابة بذلك إلا سنة النبي. والحديث قد أخرجه الأئمة من المحدثين عن أنس مرفوع من طرق مختلفة عن أبي قلابة. والحديث دال دليل على إيثار الجديدة لمن كانت عنده زوجته. وقال ابن عبد البر: جمهور العلماء على أن ذلك حق للمرأة بسبب الزفاف، سواء أكانت عنده زوجة أم لا. واختاره النووي، لكن الحديث دل على أنه فيما كانت عنده زوجته. وقد ذهب إلى التفرقة بين الأمانة البكر والثيب مما ذكر جمهور، فظاهر الحديث أنه واجب وأنه حق للزوجة الجديدة، وفي الكل خلاف لم يقم عليه دليل يقاوم الأحاديث. والمراد بالإيثار في البقاء يجر عندها ما كان متعارفا على الخطاب، والظاهر أن الإيثار يكون بالمبيت والقيلولة لا استغراق ساعة الليل والنهار عندها، كما قالوا جماعة التقارب دقيق الهندي إنه أفرط بعض الفقهاء جعل مقامه عندها عذرا في إسقاط الجمعة. وتجب الموالاة في السبع والثلاث، فلو فرق يجب وجب الاستئناف، ولا فرق بين الحرة والأمة، ولو تزوج أخرى في مدة السبع يجب أو الثلاث يجب، فالظاهر أنه يتم ذلك لأنه قد صار مستحق الله وأنت جيتشا يعني ما جتها يا نمتشا ندو وما فل وما ديفنك أمنا ورينك مدور أسمى باسي لا عليتم من كتل أيدي بلا ها ناجد سنسلاف ودلا ويتوبوتي kafaanii hafuurri afaanii baa namuun man beeku wayii gowwaadha. Guuti ishii rabbi kana dhalallee beekee wayiin afarsaa jedhanii hafuuran dhiisi. Ganda keessa hin deemne ati. Duuba ganda kana akkamitti qaarumaa irraa nyaata kana taana waan takka itti himuu hin dandeenye. وعن أبي هريرة عن أبي هريرة أجاب ربي لك أبا هريرة رانسي وديسي رضي الله عنه الله سر ابن صحابة كيسو صحابة سر جالته دين عن النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. قال نبي ربي الرحمن إنه أديسون الراسي أديسا. قال قال نبي ربي نجد ياي من كانت من كانت نمتات دوبا له آي من كانت نمتات ياي له من سنبتنتات دوبا امرأتان انتلو لما جرت لما تنتات بياي فمال فما لخني جلت دوبا إلى إحداهما gara takkaa isa lamaanii kan jallate yaayi gara takkaa isa lamaanii kan jallate yaayi akka quraanni juuti fi kulli shay'in goona falaa tamiluu kullal mayli jaa quraanni haaya fi kulli shay'inii keessatti ka jallate jechuu gara takkaa isa lamaanii jechuu haaya kuni maal jechuu fi'ilan laa qalban jechuudha haaya wal maylu fi'ilan wal manhiyyu anhu jee liqawlii taala falaa tamiluu kullal mayli gaariidha duuba ammaan tana gaariidha bidamil meyli qawlanii ilal meyli qalbanii yaayi ayyee jechaa fi hojiidha jenneeti ilaalla ta qalbii kalee baasa turre iddoo haasofnee mira hadiisa san irratti akkasan rasuul oduma irratti wajjabne dubbiin akkas dalaga jenne akkuma dirqamaa san dalaga akkuma nama kaan irratti dirqamaa san ayyee famaala duuba jallate ilaa iddaahumaa gara takkaa isaan lamaanii جاء ja'anii dhufa yaa'ii يوم القيامة guyyaa qiyaamaa keessatti ni dhufa duuba وشقه washiqquhu haala gartanii gaariidha haala cinaan isaa jennaan haala cinaan isaa haala cinaan isaa jennaan moggaan isaa cinaan isaa yaa'ii. Qaama isaa kanarraa cinaan tokko jechuudha dubbiin yaa'ii. مائل. Jallataa ta'eenii, jallataa ta'een yaa'ii. Jallataa ta'een, jallataa ta'een yaa'ii. Faali inni faalijaawee jechuudha. Ni faalijaaye jechuudha duuba. Gaari falaa tamiilu kullal meyliin suni gaariidha. Gaari waa xiqqishoo meyliin hin dhorgamu jechuun kennu quraantichi. Hadiisni immoo hoo guutumattuu waa xiqqishoon sunilleen hin jirtu jechuun kennu. Mafhuuma isaa ka gamasii as deemu kun manxuuqni kun hin laggaane. Takkaa immoo aayatuma mafhuumuma aataa sanu kullal meyliin suni qalbii keessaa baasee meylal yasiirin sun ta qalbiiti jechuun kennu akkuma kalee haasaa turre gaa. Olii galchinee fedha. رواه أحمد. Ahmadu hadiisa kana odeesse. والأربعة. Jarri afran illeen hadiisa kana odeessan duuba. وسنده. Jarri afran illeen hadiisa kana odeessan Abi Daawudii, Tirmizii bin Nasai, Ibn Maajayyaay. Haya hoo. وسنده. Gaariidha. قلت وأخرجه الدارمي wajji jira Ibn Hibbaan illee موارد الظمآن keessa wajji jira kitaaba lama qaba Ibn Hibbaan kun. ذخائر miti والحاكم المستدرك keessatti. وحديث صحيح انظر إرواء الغليل jaa. Raqbii hanga lakkoofsan kana irratti ilaalladhu jaa jira. وسنده sananni hadiisa kanaa yaa'ii. صحيح. Sahiha sananni hadiisa kana sahiha yaa'ii. Ani gaa kabalaa qalaa walitti oofamee maalin jaa. قال عبد الحق وخبر ثابت لكن علته أن هماما همام بن يحيى جانين تفرد به له ورواه جتشور هشام قارئ عن قتادة فقال كان يقال جي كست أوفجاني النسل هاي همام بن يحيى سكاوان تيف وان تكام بيتشام بويرا كوفي ديري أقو كسيسا hin fidduu hogguu mukhaalafaa malee. وعن أنس. وعن أنس. Anas irraan si odeesse duuba. رضي الله عنه. Allah sarraa ibban saaba geessu saba sarraa jaalatuutiyyaay. قال. Qala ni jedhe Anasooyyaay. من السنة. من السنة، من السنة karaa nabi Muhammad irraa jenna marfuun hukmii jedhan kana la marfuu'an hukmii jechuudha duuba akkanaa kun. قال أبو قلابة رواية عن أنس جاء ولو شئت لقلت إن أنس رفع إلى النبي ما جاء akkasanii isa malee namni biraati seena jira riwaa kana keessatti akkasanii waan yaanuuna illaa sunnata nabiyyi malee ni fedhaniin yeroo asaabonni akkasanii dubbiin kakkanaati haaya من السنة karaa nabi Muhammad irraa duuba. إذا تزوج الرجل. Gurbaan hogguu fuudhee qindeeffate yaa'i. البكر. Intala dubraa takka duuba yaa'i. على الثيب. Akkuma rabbiin jechuudha isii uumirratti tani jirtu jechuudha yaa'i. Asira asni jedhaniin je'an yaa'i. Hogguu duraa sani wanti sun diiguun xiqqishoo itti ilaaluu feeti jedhaniisa. Tanaaf asira jedhanii sana. Bikiraan tun haaya akkuma uumama irratti ka jirtu jechuudha. Bikiraa hogguu uume intala dubraa takka fuudhe ala sayyibii. الثيب. Sayyiba irratti fuudhee duuba. Sayyiba irratti fuudhee duuba yaa'ee. أقام. Aqaama taa'uun yaa'ee. عندها. Isiisan bira taa'uun yaa'ee. سبعا. Sabaan saba layaalin jennaani. Hayyee bi'addimaa duum zakkara jenna gutaa qabu. Akkasanii saba layaaliin halkan amma gaa'ee. Akkasanii saba layaaliin halkanawwan 7 taa'uun yaa'ee. ثم قسم. Eeganaa ni qooda duuba. وإذا تزوج. Hayyee. وفي رواية jechuun 7 أيام jetti. Halkanii 7 guyyaanii 7 guyyaanii 7 halkanii 7 mire hanga maal dubbiin dhuma kana. ثم قسم eeganaa ni hayyee qoodu yaa'ee. وإذا تزوج. Akkasanii dubbiin kana goota yaa'ee. وإذا تزوج hogguu fuudhe duuba. الثيب. Sayyibaa hogguu fuudhe dubartii yaa'ee. Sayyibaa jechuun gaata ammaan dura heerumte tanaan sayyibaa jedhani. Sahaabaan tun maalirraa deemeetti ijoolleen? Saab ka jedhan sanii miti afaan Amaranyaa sanii. Kuni sa'aa fi ba'a. Itti deddeebi'uudha. Jaarsa kana hedduu itti deddeebi'e. Maaliif itti deddeebi'e? Tarma takka jeen dhiisanii. Mana annisaa ol jechuun hin jedhe. Re'een taane. Sayyibaa hogguuni fi fuudhe yaa'ii. Aqaama taa'uun duuba isii bira taa'uun yaa'ii. Salaasa layaalin halkawwan sadii taa'uun duuba halkawwan sadii taa'uun duuba yaa'ii. Tun sadii qabdi. Sadii walitti dhaabbattu. Tuunoo maal qabdi bikiraan? Torba qabdi. Torban walitti dhaabbattuudha. Torban sun walitti dhaabbattuudha jedhan duuba. Halkanii guyyaa. Akkana jechuun guyyaa kanarraa gizuma takka illee akka kara kormaa bashoodhaa biraan dhabamin jechuudha miti. Haayya yeruma takka biratti argamuu dhamma dandeessa jechuudha halkanirraa guyyaarraa. Ati xurubjii isin natti tolte jee si ta'e. Haay jiba afaan gaattaa ati. Si biraa hun gootu barganta ormaa wajjin asi hanjamaa goota. Halkan waan jettu jettee kijiba. Haa. ثم قسم. Isin sanuma galatoonfante waan galaafise. Haaya isii gandaa wajji gadi taa'ee wakkabaa oofu kana guyyaa. Summa qasamaa. ثم قسم. Eeganaa qoodun eeganaa qoodun yaa'i. Zaahiru wujubul mu'alaati jedhan. Akka kana. Muttafaqun alayhi. متفق عليه. رواه البخاري ومسلم بخاري مسلم حديث kana odeesse. واللفظ للبخاري. Labsiin hadiisa kanaa jechuudha Bukaariif taadha yaa'i. Hayyee Muslimiin maanaan itti sharrakeef deema yaa'i. Haaya marfuun hukmi seenne baane. Kasii marfuun sarii osoo hin ta'initti yaa'i. وحديث أنس عند الدارقطني للبكر سبع جاء وللسيب ثلاث صدي. قال الحافظ يجو لكن القاعدة أن المطلق المقيد محمول أن المطلق محمول المقيد فدو في النيل سبعين سنة أكا خناني هي خمجيتشو ثلاثا سنة خنان قيد مجيتشو. وفي رواية الدارقطني جمع عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال البكر إذا نكح رجل ولو نساء لها ثلاث ليال اسم جرا جا كنت برا قد بسم وللسيب يو هل كلام بيتشا قبضي تنيا جاء ربنا قبل. وسنده ضعيف جدا جه لأن في سند يو محمد بن عمرو الواقدي قال الحافظ قال عنه الحافظ في التقريب جيتشو متروك هاي مع ساعتي علمه علمي سلان أكوان قبوتي أمو خروه بزيتنا وترتيبا قبل جامع هاي. وعن أم سلمة ندر بتيسا سلمة. وعن أم سلمة أيو سلمة الرنسي وديسا رضي الله عنها. أيو سلمة الرنسي وديسا عندي كذا جت جل إنسان ياي رضي الله عنها ياي أجدوا بياي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد نبي ربي دوبا. لما تزوجها وقما أيو سلمة نفور ياي غربو ما يسيت نخا قريب جانيسا نما خيني هون سنو قريب أبر غربان نخا كبر رحمة مير هات المقام فتفا مالي وقو غربان قريب خا آية. أقام. آية أقام. أقام. آية نتاء دوبا. عندها. إسيبرا نتاء دوبا. ثلاثا. إسين سجبا وانتا تبجج ثلاثا هلك وان سديتا ثلاث ليال. وقال. وقال نجل دوبا. إنه شاني هالياي. ليس تاني دوبا. ستين تاني ستين تاني ستين تاني ياي. على أهلك. والرخيت الرد ستين تاني ياي. هاي والرخيت الرد ستين تاني. هاي ستين تاني والرخيت الرد ستين تاني. والرخيت الرد ستين تاني. والرخي يكون كم؟ أما جارتي. Jaarsa warra kiyya ni jettiimi warra qaba jetti yaa. Warra fuutee jirtiif isiinis. Inninis warran qabaa Faaxumaa takka jidduu tana fuudhe irra jiru. Jarri lachuu walii ahliidha. Akkas likulli waahidin minhumaa ahlun lisaahibii kaa jedhan. If baanaa bara rasuuli ala ahlikaa kanatti. Hawaanun xinneenyi sirratti hin taane, xiqqeenyi sirratti hin taane. Haaya. Gaariidha. Xiqqeenyi sirratti hin taane warra keeti irratti yaa'i. An duuba si xiqqeessuuf jechaa miti duuba. Haqa kee si jalaa hir'isuudhafi miti. Shari'umaatu hoggu jaartii biraa qabani. Sayyiba hoggu irra fuudhani. Akkasi sadii jedha duuba yaa'i. Saduma jetti jechu duuba. Achi boodani qooda jammara. Achi boodan isii tanaa fi taan jidduu qooda jammara. Halku tokkoo fi guyyaa tokko deema yaa'i. Wazaada fi riwaayatin dakhala alayha falamma araada an yakhruja. Abuun jabduudha bara dhalaan Arabaatu. Hogguma Rasuuli sadeen san guutee bahu deemu akhazat jechuudha bisoobii huccuu isaa qabdi. Abadan hin deemtu sheekha. Edanus ni bultan malee. Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, In shi'ti zidtu laki siifin dabala, wa haasabtuki sittin lakkaawa, lilbikri sab'u walissayyibi salaasun yaa'i. Dalla maa taqaddama ala istiqaaqil bikri duuba wassayyibi maa dhukira min al-adadi wa dallatil ahadiisu alaa annahu izaa ta'adda az-zawju al-muddata al-muqaddara birida lammaan tana mar'ati سقط أقوى من الإيثارية وجب عليها القضاء لذلك، وما إذا كان بغير رداها فحقها ثابت دون. ومفهوم قولي إن شئت ومعنى قولي ليس بك على أهلك هوان أنه لا يلحقك منا هوان ولا نضيع هاي مما تستحقينه شيئا بل تأخذينه كاملا. ثم علم أن إليها الاختيار بين ثلاث بلا قضاء وبين سبع جتشورا ويقضي نساءه. وفي حسن ملاطفة الأهل خن وإبانة غاري وإبانة ما يجب لهم خن ثاني غرغر باسو وما لا يجب خن والتخيير لهم فيما هو لهم خيسة سامرة أتشيسو يجب. سيف قلا دبين gaarii akka kana mee maal jeen in shi'ti ati yoo ni fifeete duuba sabba'tu laki atmamtu indaki sab'an naan jedha abu kasiir miti sabba'tu laki si bira haaya halkawwan torban si bira taa'a duuba Guyyaani torbuma ga. Wa in sabba'tu laki. Torba yoon si bira taa'e duuba. Sabba'tu linisaa'i nisaa'i tiyya bira turban taa'a. Nisaa'ii kiyya tiyyaatiifin torban godha yaa'ii. Siif gala. Gaafa sadii bicha irratti gabaabbatte. Dubbiin tole. Way qadaa qabaa sun. Yoo lakkii torbaa ani torba naa guuti jette sadeen sanuu ni dhabde jechuudha. Jara guutuu bira torba torbaan deema gana. Hanga san kafalu. Egaa kafale boodani halku tokko guyyaa tokkotti deebisa gaa eega waliin ga'e booda. Akkam feeta gaa deebiin tiyya ni fakkaatti gaa jara na bira jirtu ni beektaa mire. Si wajjin nama sagalii Haa asirra goggoydii kam taata? Lakki sadeedhuma san naa wayyaa jechuma qabdi gaa. Anilleen sanuma marataaf. Rawaahu Muslimun torbaanitti ni deebi'a gosa. Muslimtu duuba hadiisa kana odeesse yaa'ii. Haya. Aisharraan si odeessa duuba. Allah sirraa ibban saaba geessu saba sirraa jaalatuuti yaa'i. Sawdan intalti Zam'aadha yaa'i. Laalga isii tana ba. Sawdan intalti Zam'aadha duuba. Undur tarjuma fi asadil ammaan tana asadil ghaaba. Asadil ghaaba sin jenna asadil ghaaba. Wal isti'aabi keessatti. Isti'aab kan Ibn Abdulbarrii san Isaabaa keessatti Xabaqaat Ibn Sa'dii keessatti daaw'adhu jedha duuba. Aboo daaw'anneeti akka waan haarawaan fakkeessin gaati. Haaya nama hin beekneef hin jeeti duuba ati maan harka qabda. An beekati yaa. Anna Sawdatan binta Zam'ata Sawdan intalti Zam'aadha yaaye. Haayee. Duuba Sawdan intalti Zam'aadha yaa. وقال صلى الله تزوج سودة بمكة تفور جاسيتا بعد موت خديجة إيجا خديجان دوتي تفور أردلتي أرباتا خديجان درانو وأن مغاني هرت مريسين وتوفيت بالمدينة تدوتي سنتو سنة 54 أقل كوس إسلام متى شنتمي أفرت إسنتو مالتو أرقمي وهبت إسين خنت دوبا تارا إسيتي خنتي تارا إسيتي خنتي تارا إسيتي خنتي نوبا إسيدا ياي guyyaan kun halkanii fi guyyaa qabata gaay taaraa isiidhati kennite yaay Aishaadhaaf kennite Aishaadhaaf kennite yaay Aishaadhaaf kennite Aishaadhaaf kennite yaay amma yoomahaa fi waleylatahaa jetti yaa Imaam Bukaarii leylata illee ida'am halkan isiiti guyyaa isii kennite jechuun taraa isii kennite وزاد أيضا في آخره تبتغي بذلك رضا رسول الله صلى الله عليه وسلم سنيني جلال ارقم الله بربادي أخرج أبو داود أديسدو وذكر في سبب الهبة بسند رجال مسلم كته أن سودة أنتني سودان تلت زمات هنا أسنت قدلون وخافت أن يفارق رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمنا الله إسيه خورة صدات أخم إسينا النسابات طلق إسير رجل أجيري sababa wanni narraa dhabdeeti kara godhata numa jirtii bargaa dulloomtullee wanti qaalat yaa rasuulallah yoomii li aishata jetteeni faqabila dhalika minhaa isirraa qeebale ففيها وأشباهها خيستي في نموت سيبكات خيست نزلت وإن امرؤ خافت من بعلها نشوزياي جرسل ناشزات هكذا وإرادياي على سورة النساء يركوس لبتكوفي دمي سديت التيايم وأخرج ابن سعد برجال ثقات من رواية القاسم بن أبي بزة مرسلا أن النبي طلق يعني سودته فقعدت على طريقه نيخيت لقر غورياي خارا إن مخانرتيسياي وقوني مسجد لكم فقرا قالوا وقالت والذي باسك بالحق دوبا ما لي في الرجال حاجة ياي نتي أما بكا دلقا سنبير خونيتي وقن ستي مانا هاي حنقما واتك شو سر بوسسانو دركي تيتيت ولكن أحب أن أبعث أبو قرانا من يد خاف مودان جالت لما نسائك يوم القيامة خيست فأنشدك سندر دوبا بالذي ينزل عليك الكتاب يا حتى هل طلقتني بويدة ساد لن سوجت نهيت وجدت علي خنرد لم تبجج قال لا لك سنيمتين نارسني إيرو معلوم أمنا دوبا يا وانت مدلوم تفكات دوبا أستين دليدو جتني قالت ياي فأنشدك الله لما راجعتني نديفت ملي آيه أكا نديفت والله نديفت جوسيتي فراجعي ستني ديبي قالت ياي فإني جلت يومي لعائشة هايه هبة رسول الله صلى الله عليه وسلم جالتم ترجم الله تتاتي سنيف كن تراتيجا. وفي رواية المسلم عن عائشة وكانت أول امرأة تزوجها هاي بعدي جتي عقد عليها بعد أن عقد علي جت هدأته يسي هدأته بعد موت خديجة ودخل عليها في مكة وعائشة لم يدخل عليها إلا في المدينة من رأسه أكاسي دبين جتشو دجيا. وإن رجعت الواهبة في الهبة جاز لها لأنها لم تقبض يجو ونت وان قبض مومتي يجو رفه يو إر ديبي جتني تيستون إر راون ديبي تورتا يو رما فلت رسول فلت. وفي الحديث دليل على جواز هبة المرأة نوبتها لضرتها ويعتبر رضا الزوج لأن له حق أن يكون في الزوجة فليس لها أن تسقط حقه إلا برضاه. وتلف الفقهاء إذا وهبت نوبتها للزوج وقال الأكثر تسير ويخص بها الزوج ما أراد وهذا هو الظاهر. وقيل ليس له ذلك بل تصير كالمعدومة. وقيل إن قالت له خص بها من شئت جاز إلا إذا أطلقت له. قالوا ويصير الرجوع للمرأة في موهبة من نوبته لأن الحق يتجدد مالي لم يقبض. وكان النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أجائب دلما تناي كتي رسول جل بويا أتي إن أبو تونو سين دالتو فيانا غنغلچا ولت ماليلا هاي تحديا سمرنا هونغسيتي تو ديون تنالي غورسن غوني هاتونو دالان جرتو باجت ati bar odoo dhaliinsa kana rabbiin na razaqalle ati bakka san bira kutte abo rasuula na dhiise yaa rasuula rasuula nufi sodaadhu na dhiise waqa takkarraa dhaye jedheen takkarraa dhaye kara ja'a sadirraa dhayeeti isiin alaan allaan taraa silaan na bira bultu san haaya halkan xiyyaa fi guyyaa xiyya san Aishaa bira buliyya. Aishaa bira bulii jechuun gaa wanti sooddaatiif Aishaa yoo walitti taate wal bira taate walitti aante gaa walitti aansa malee hogguutaan deemaa dhumee deemaa dhufeetuma Aishaa deebi'a ba taraa isiisa. وكان النبي. وكان النبي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. نبي ربي نتيدوبا ققود تياي عائشة عائشة ققود تيدوبا ترى سيتي في دوبا ويا سيتي في الكنسي خجل نساني ترى سيتي في دوبا ويوم سودتا ترى سيتي في ترى سودا اللي قيسي قود تياي نوبالچوغا نوبالچو alko tokko guyyaa tokko qabdiina akkaatee sii qooda isii san jaalata jechuudha beeyti duuba tanumaanu yoonarraa hadaf jee jetteeriyaay hadaf ifirraa goote wallaahi abonuma hayyuudha wallaahi baqa hadaf goote wallaahi ani silaa nin gargaara haya ammas itti ida'in jeani maalin itti idaa duuba hanga asin qabaa sarraa wan itti idaatu hin jiru muttafaqun yoo maallaqa faa gootee yookaan marxoo faa bittee faa malee. متفق عليه. رواه البخاري ومسلم. يا.